akkaataa bilbilli yeroo isiniif bilbilame bilbila isiniif bilbilame san isin malee namni biroodhaa eeyyama keessan malee nama isiniif bilbile san jalaa akka kaasuu hin dandeenye bilbila keessanitti qulfii yookiin koodii godhachuu dandeessan isin barsiisa. Booda bilbilli yeroo isiniif bilbilamu kun haala kanaan dhokatee dhufaa jechuudha. Eenyu akka bilbilaa jiru namni arguus hin danda'u akkasuma kaasuullee hin danda'u jechuudha. Hamma koodii kanatti guututti jechuudha isin galee lakkoofsi nama kanallee hin mul'atu jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya wanti kun waan baay'ee tokko bareedaa ta'edha. Waan kana hundi keessanuu itti fayyadamaadhaan isin jaa. Waan kana akka namni baay'een argee itti fayyadamu viidiyoo kun laayik sheer gochuun afaan turaan hordofa. Kana gochuuf aappii tokko gabbifachuu isin barbaachisa. Aappii kana gabbifachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii achi booda bakka sarchii kanarratti tokko kilikni gootu achi booda bakka sarchii kanarratti gola Oromiyaa tanii barreessanii gola Oromiyaa achi booda gola Oromiyaa kan jalarraa isin baasarratti tokko kilikni gootu ammallee asirratti gola Oromiyaa kan jalarraa tokko kilikni gootu ammallee haala kanaan asitti sifataa asirratti iPhone sarchii kanarratti tokko kilikni gootu bakka sarchii kanarratti qubee la fa barreessa achi booda sarchii fuuldura kanatti kilikni gootu sarchii goosiftu achi booda haala kanaan suuraa kana isin bitaa suuraa kanarratti tokko kilikni gootu achi booda aappii gabbifachuudhaaf suuraa oltaa gaddeemtu oltaa gaddeemtu ammaati achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa'e aappii as tuqaa buufadhaa akka jalatti daawulood kan jetturti daawulood taasifamtaniiti aappii kana bilbilaa keessatti gabbifattanii hayya daawwatan kiyya aappii gabbifattanii gargaltanii aappiin kana haala kanaan simbanamaa wanni tana siitiin kana haala kanaan ooni gootu achi booda mallee halluu kilik gootu achi booda mallee halluu deebiftanii kilik gootu achi booda mallee aappii san kana keessa barbaadanii haala kanaan ooni gootu achi booda uftuuba deebitu achi booda mallee haala kanaan filannoo isiniif kaa'ee jechuudha piinii kana filattu jechuudha kan barbaada filachuu dandeessanii fakkeenyaaf kan piinii kanarra isinitti agarsiisuti achi booda koodiin barbaadeen itti godhadha jechuudha fakkeenyaaf ani 6655 ammallee 6655 ammallee deebitanii 6655 ammallee deebitanii 6655 achi booda haala kanaa koonfirmii ta'a jechuudha yeroo ofirra deebi'uu qabdanii booda bilbilli yeroo isin bilbilamu kun haala kanaan dhokatee dhufaa jechuudha eenyu akka bilbilaa jiru namni arguus hin danda'u akkasuma kaasuullee hin danda'u jechuudha hamma koodii kanatti guututti jechuudha isin galee lakkoofsi nama kanallee hin mul'atu jechuudha.